nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessan wajjina ta'u. Yeroo kana yeroo sagalee Waaqayyoo wajjin qooddanu ta'a. Isa dura karaa faarfannaa sagalee Waaqayyoo dhageenya dura. Gamba ko, al nesha tulka demba.
Kakak Gofta Yesus Kristosin, rebe punya naga sing gawan natam jertu. Kaya kisah ni baga naga nuftan jenna, wakayu fjalan ni gudana tau. Karena wakayu udah bersiru na saat isan dati makasan ibibna, kan saya ibibamu. Karena boleh sekinya sefarpan na rawa kayu nuturi pati, boleh sekinya wakayu isa ibisu. Wakayu bakin na kuni muhai ibibamu. Akate ibibam tam bayi abditi kamna. Kalau ni awak ayuh tiba tau, amma segera sih awak ayuh kalau tidur batu paling karena baru ni ko ingkaran abra kesi segera, awak ayuh kalau tidur batu tu awak ayuh arka kesi tu awak ayuh lab ekinya kesi nufin bosin, akka samati ni, yero kena hindu bersinu, awak ayuh ni nuf kenu, yero ni nuf kenu, awak nunjuk cubar bawa, awak tetap je cara, karena awak ayuh sini jeda, awak ayuh sini tidur batu, awak ayuh dos ini, nampi yoti boleh awak sini bosun dan tengi tu awak sini buah. Bu itu boleh sih jijir eder ba, sini jijir eder ba, wanti jijir aku jera gak bawa kayu debat itu. Kanafi segala jiranya kesan, segala kesan kesan, segala wanto tak kesan ke deru danda bawa kayu ruwah berahu danda ahum nov kesan kabar bawa kayu ada, karena warga kerat debat itu pun dikenya, ingkar nak kerata, gofta galan nisifa to, warga kerat lah kerat atau fat, wanti nunjuk cufi itu jalan tip saat itu sekendi kan kesan wanto tak kusin orang kini. Wanti rokan apa saat ikan kat itu dapat tu imbarban ni mau irgan setan akar rokota meh tau. Amin. Bolon ni ko kara sanjiran ira kita sanjiran ira wan salulun kemarra rokuti. Amin. Sami kita ni jerun ratiban. Amin. Kita bolon ni ko jiran ini sami ratiban. Amin. Agen jera ge sesur afkof ta Yesus Kristus afurri ke umni ke ni nama gergaru renda u oli ku bawa kara haruf. Amin. Maka afkof ta Yesus Kristus itu amma saat ini kan tiawa kayu, alat itu wanjat cubar bade, alat itu wanjat cubar bade, alat itu wanjat ribat cubar bade, wanamma afani kabdu, mak aguf ta Yesus itu, Yesus aku itu sin orkin ribegi ganof desi. Amin. Laguf ta si egan halu ribat. Amin. Nubarsisi. Amin. Ugaaki nubacisi. Amin. Kita berbadu, kita jalan turati, yurukan saat ini kan ti, mak aguf ta kini Yesus Kristus ini, itu macam rongga ribu itu, wanubarsisi. Amin. Wan nunjat cubar bade nunjat. Amin. Maka aku fikirkan Yesus Kristus itu ulfina sama fikirkan pelat. Amin. Amin. Apa saya abisu? Orang yang tanya soal apa saya abisu? Biarlah kan orang yang jin lalu macam apa farfanna pokokna di demi thorba lakop satu kokamne amma jat lala Psalms chapter 27 verse 1 through 6 maka Yesus Kristus ini jarak awan yang dupisa segala cisa kasera waka yue fakoti payina kotis yusummo enyunan sadat dare waka yue da'o jirenya koti enyuduratini para para mare warrihama ujjatan Ananya cudap, yamu anak triatan, warna cungkur sanif, wardina ko. Anak rat yamu ka ani,
ofuma isaaniitti gufatanii hin kufu. Duulli na marsee yoo buufate iyyuu garaan kun sodaatu. Lolli yoo anatti ka'e iyyuu ani hin shakku. Ani Waaqayyoon waan tokkicha nan kadhadhaa, isas argachuu nan barbaada. Innis bara jireenya koo, bara jireenya hundumaa mana Waaqayyoo keessa jiraachuu, gaarummaa Waaqayyoo hojjetu ilaaluu, mana qulqullummaa isaa keessattis isa yaadachuudha. Inni guyyaa waanta hamaan ana irratti ga'utti mana isaa keessatti na kaa'ate, suuqa godoo isaa keessa na dhokse, nagaattis kattaatti ol na baasa. Ammas diina tokko, ammas diinota naannoo koo jiranitti mataan koo ol hin jedha. Anis sagalee gammachuu dhageessisaa godoo isaa keessatti qalma nan dhiyeessa. Faarfannaadhaan Waaqayyoon nan faarfadha. Sagalee mi'a faarfannaa garaa garaas nan dhageessisaa jedhe. Lakkoofsa ofirra deebi'een dubbisa. Ani Waaqayyoon waan tokkicha nan kadhadha. Isas argachuu nan barbaada. Innis bara jireenya hundumaa mana Waaqayyoo keessa jiraachuu, gaarummaa Waaqayyoo hojjetu ilaaluu, mana qulqullummaa isaa keessattis isa yaadachuudha jedha. Kana kan dubbate Daawit. Kun egaa itoo hin dibamin dura macaafa faarfannaa gara caalaa Daawitiin barreeffame. Asirratti maal dubbataa? Daawiti Waaqayyo ifa kootii, fayyina kootis, yoos immoo eenyuun sodaadhareedha. Dhaadhachaa dhaga. Namni abaluu koo naa jiraayedha. Obboleessa cimaan naa jiraayedha. Yookiin mootummaa abdataa yookiin firoottansa abdata. Garuu Daawiti nama kalaphee Waaqayyo waanta tureef, yaada Waaqoo keessa waan jiru waan jaallatuuf maal jedha? Waaqayyo ifa kootii jedhe. Fayyina kootis. Yoos immoo eenyuun sodaadha jedhe. Eenyuun sodaadha jedhe. Daawit dhaadhachaa dhagaa. Waaqayyo ifa kootii jedhe. Ifni maal godha? Dukkana. Ifni maal namaa godhaa? Dukkana. Dukkana irratti moo'ee dukkana dhoksachuudha. Akkasuma Waaqayyo ifa isaa akka ta'e dubbate. Waaqayyo ifa kooti jedhe. Arras Waaqa nuuf ifa keenya. Gooftaan isa keessa maal jedha? Ani ifa jireenya. Ani ifa biyya lafaati jedhe. Kan natti amanus ifa biyya lafaa ta'an malee dukkana keessa hin jiraatu jedhe. Halleluya. Waaqayyo fakkootii fayyina kootis. Yoos immoo eenyuun sodaadha jedha. Isa dura faarsaa 23 namni hundumtuu beeka. Waaqayyo tiksee kootii kan na dhabsiisu hin jiru jedha. Namni sirriitti beeka kana. Waa'ee tokkummaa kanaaf hin jaallata namni. Waaqayyo tiksee kootii kan na dhabsiisu hin jiru jedha. Maaliif jedhe Daawiti? Waaqayyo abaluu kooti jedha hunduma. Waaqayyo gargaarsa kooti jedha. Waaqayyo gaachana kooti jechuu jaallata. Waaqayyo kattaa jabaa dubbata. Kattaa jabaa kooti jedha. Waaqayyo meeshaa kooti jedha. Waaqayyo da'oo kooti jedha. Waaqayyo gaaddisa kooti jedha. Waaqayyo gaaddisa kooti jedha. Waaqayyo iddootti baqaa kooti jedha. Waaqayyo gargaarsa kooti jedha. Waaqayyo jireenya asirratti maal jedhee dubbata? Waaqayyo fakkooti jedheeti. Fayyina kooti jedha. Yoos immoo eenyuun sodaadha? Daawit maaliif hin sodaatu? Wanta meeshaa qabuuf tun ta'in, firasaa abdatee tun ta'in, waan biyya lafaa abdatee tun ta'in, waan Waaqayyo qabuuf. Maal jedhee dhaadhachaa? Waaqayyo ifa kooti jedhee dhaadhataa jira. Waaqayyo ifa kooti, Waaqayyo fayyina kootis eenyuun sodaadhu jedha. Calluma laphee qoma dhiibamiti. Calluma eenyuun sodaadhu jedhee fooniin utaalamiti.
ዳዊት ዋቀዮ ተርከቴት አሜን ዋቀዮ ዳኦ ጅረኛ ኮት ይቴለ ኤኙ ድረተን ፐረፐረሞት ኤኙ ድረተን ነማ አባ ፈረ ድረተኒ ፐረፐረሞት ማሊ ፈረ ዋቀዮ ዳኦ ጅረኛ ኮት ይቴለ ዋቀዮ ዳኦ ጅረኛ ኮት ይቴለ ዋቀዮ ፈይና ኮት ዋቀዮ ይፈ ኮት ከናፈዳ ወር ሀማ ወጀተን አንያቹ የሙ አንጥያተ ነለ ነጭን ቁርሱ ዳፍ ወርዲ ነተቆ አንራት የሙካኒ ኦፉ ማሳኒቲ ጉፈተኒን ኩፈኔ ማሊብ ጉፈተኒ ኩፈን ጀርኩን ዋቀዮ ይፈዳ ዋቀዮ ዳዊት ይፈሳቱር ዋቀዮ ዳዊት ይፈይነሳቱር ዋቀዮ ዳዊት ይፈጅረኛሳቱር ዋቀዮ ዳዊትፍ ማልቱሬ ተክሴሳቱር ዋቀዮ ዳዊትፍ ደኦ ገርጋራቱር ደኦ ሳቱር ገርጋራ ሳቱር ካናፊ ኦፉ ማሳኒ ዲኖንን ጉፈተ አረስ ዮ ዋቀዮ ፈይሳኬ ሰንቴ ዮ ዋቀዮ ፈከኝ ዋቀዮ ፈይሳኬኝ ዋቀው ደውጅ ለኛ ከኛት አሜን ዲኖኒ ኑሉሉን ደንዳን ንሞቹን ደንዳን ሚዳን ራንጋውን ደንዳን ማሊ ዋቀዩ ገርጋርሳከኝ አሜን ዋቀዩ ኤጋከኝ አሜን ጎብታስኩ ሶማጀኔ አኔ ትክሴ ጋሪ ያጀል ዋቀዩ ሰበሰብ ትክሴ አሜን ኡን ነማትከ ቀቡራቹ ነም ቢያላ ፋረጅራተ ንምትከኛ አኩማ ሳዋ ትከኒ ለመርገለይሳት ጌስ ዋቀዮስ መርገለይሳ ከሰ ኖሽ አሜን መርገለይሳ ከሰ ነመቡሽ ዋቀይ ሃሌሉያ ትከ ጋር ይቀምና አሜን ንስ ጎፍታ ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ አሜን ወደ ክርስቶስ ተመንተን ትከ ጋር ይቀብዱ ካናፍ ጆርማን እንጅሩ ወራ ትከ ጋር ይቀምነቱ ጆርማለ ወራ ከክርስቶስ ወራ ክርስቶስ ይቀበን ወርቲኬ ጋር ይቀበን እንጆረን ህምበላን እንደቦተን ኢየሱስ ክርስቶስ ቡደንጅረኛት ኢየሱስ ክርስቶስ ብሻንጅረኛት እንደው ማንጀረድበታ ነሚ አነተመነዳ ቡርቃ ቡርቃ ያ ብሻንጅረኛቱ ገራሳ ከሳድ ቡርቃ ጀ ሃሌሉያ ነሚ ክርስቶስ ይተመን ጅረኛ ቀበ አሜን ጅረኛ ቆፋሳቱ ተን ጅረኛ ነመደበራት ጎቦ ቀበቾ ሃሌሉያ ዱሊ ነመርሴ ዮቡፈተዩ ግራንኮን ሰራቱ ሎሊ ዮአነቲ ከዩ አንን ሸኩየ አሜን ዳዊት ጫሉ መሬ ሸከመት ዳዊት ጫሉ መሬ አራተመት ቆማሳዲ ቤ የኙነቱን ቡንጅር ገሩማኒ ካናብደት አብደቴት ኢየስ ካንካይ ካነተመነ አመነቴት ዳዊት ዳዊት ሮከና ዱበቱ ዋቀዮ ተመነቴት አሜን ዋቀዮ ከታረጋ ኮቴት ዋቀዮ ደኦ ኮቴት ዋቀዮ ጋርደሰ ኮቴት ዋቀዮ ኢፈ ኮቴት ዋቀዮ ፈይና ኮቴት ዋቀዮ ደኦ ጅረኛ ኮቴት ካናፈዴ ዱል ዮነ መርሰዩ ዮ ዱል ለመርሰዩ ቡፈተዩ ገራን ኮንሶራቱ ገራንም ዋቀዮን ሶራቱ ማሊ ዋቀዮ ተሰይግ ዋቀዮ ፈይነሳ ዋንተቴፍ ዋቀዮ ፈሳ ዋንተቴፍ ዋቀዮ ደውጅረኛሳ ዋንተቴፍ እንሶራቶች ሎልዩ አንተብከ ይዩ አንሽክወል ነምኒ ዋቀዮ ተመነቱ ነምኒ ዋንግንሳ ኢፈሳተ ነምኒ ዋንግንሳ ፈይነሳተ ነምኒ ዋንግንሳ ደውጅረኛሳ ተይ ሎሊ ዮትከ ይንሽኩ ማል ዋና ማነ ተማነ ተረካ ሃሌሉያ ዋና ማነ ተማነ ተረ ዋንተ ተይፍ ሃሌሉያ ዲነማ ዲን ዮት መርሰዩ ዲነን ሶራት ዲነ ገረራ ከነ መገርጋር ዋቀዩ ጅራ ዋንተ ተይፍ አሜን ለቆብ ሰብረት ማል ጀረጋ Hallelujah.
sakkas dhaalatu kana isa gochaasaa waaqayyo gochaa waaqayyoo isa dhibu kana daawwitii yeroo hundumaa wanti dhiba gochaa waaqayyootu isa dhiba yeroo hundumaa waaqayyoon galateeffata yeroo hundumaadha yeroo hundumaa arrabasa afaansaa keessa arrabasaa keessa maaltu jira galata jireenyi daawwit yeroo hundumaa galataan kan guuteedha waaqayyoon karaa hundumaa galateeffachuu barbaada karaa faarfannaa galateeffata jireenyi daawwit jireenya galataan guuteedha waaqayyoon yeroo hundumaan dhaadhata waaqayyootti baay'ee hirkata yeroo waa dubbatu waaqayyootti hirkatee dubbata waaqayyootti amanee dubbata malee ofiisaatti hirkatee dubbata miti baay'ee nama dhiba daawwiti gooliyaadiin maaliif rukutee waaqayyoo isa hundumaa danda'ootti hirkateeti maqaa waaqayyootiin ka'eeti maqaa waaqayyootiin loleeti waaqayyooni da'oo isaa godhateeti waaqayyoon gaachana isaa godhateeti gooliyaad isa baay'ee armiinii ta'e isa meeshaa ciccimaa qabu isa meeshaa muuxannoo waraanaa oggaa baay'ee qabu isa iyyuu maal godhe humna waaqayyootiin axarii waaqayyoo darbadhu ittiin jedheen darbatee galagashe beeka inni sirriitti daawwiti waa'ee waaqayyoo beeka waaqayyoo lolaa jabaa akka ta'e beeka warra isa amanatte warra isaatti kooluu galan waaqayyoo kan inni lolaa amanamaa ta'e beeka halleluuyaa erga kana dubbate booddee maal jedhaa lakkoofsa furdatti lakkoofsa kana namoonni baay'een beeku yeroo hundumaa honessituu nuu ta'e wanta kana barbaannaa mana waaqayyoo keessa waggaa baay'ee jiraachuu umurii baay'ee jiraachuu umurii baay'ee lakkaa'uu kana hundumtuun barbaada waan gaarii namni hin jaallata garuu gara isaatti dhaquutu isa dhibachuudha. Lakkoofsa irratti maal jedha ani waaqayyoon waan tokkicha nan kadhadha jedha daawwiti kadhannaa yeroo kadhatu illee kadhannaa caalmaa waan kadhatu qaba kadhannaa baay'ee qaba daawwiti garuu kadhannaa addaa qabatu kadhannichi maa inni ani waaqayyoon waan tokkicha nan kadhadha jedha waan tokkicha waan adda biraa wajjin akka inni tokko hin dorgomsiisu wanta kana isas argachuun hin barbaadaa'edha baay'ee fedha isaati kun isas argachuun hin barbaadaa'edha yeroo hundumaa daawwit akka laphee waaqayyooti yaada yeroo darbee dogoggoro inni jira waaqayyoosi adabarroo hin daawwititti kan jira isarraa kan hafee daawwit akka fara waaqayyoo fakka jaalala waaqayyooti nama deddeebi'u ture isa dhugaa faraajiin itti dubbatu nama dafee deebi'ee ture daawwiti laphee deebi'uu qaba ture. Laphee waaqayyoon mijatu qaba daawwiti kadhannaan isaa kun maal ani sadhee bara jireenya hundumaa mana waaqayyoo keessa jiraachuu daawwiti yeroo hundumaa mana waaqayyoo keessa jiraachuu barbaada daawwiti yeroo hundumaa yaada waaqayyoo keessa jiraachuu barbaada arras yaa obboleetta yaa obboleettiin koo hundumti keessan yeroo baay'ee umurii lakkaa'u nuun fayyadu namni warri kakuu haaraa keessa jirraan kakuu addaa keessa jirraan kakuu haaraa keessa jirraa nurraa maal teegama waan baay'ee teegama umurii duwwaa lakkaa'u miti gurbaa tokkotu maal dubbata gaaf tokko namootatu waa'ee muuxannu dubbatanii jennaanii oggaa baay'ee turre lafa hojiiti egaa dubbatanii dhiisuu didan. Gaafa isaan dubbatan maal jedhee umuriin dhagaa umurii namarraan caalaa jedhe itu jijjiiraman fidiin waggaa baay'ee taa'e umuriitu inni hin ta'in umuriin murteessaa kan taanedha garuu maaltu barbaachisa amma mana waaqayyoo keessa jiraanne gaarummaan jiraachuu qabna. Ammam waaqayyoon gammachiifneerra ammam waaqayyoo wajjin deemaa jirra ammam sagalee waaqayyoof ajajamaa jirra ammam fakkeenya gaarii ta'aa jirra ammam isa dubbannutti jiraachaa jirra ammam waaqayyoon gammachiisaa jirra
Ammam ija fuuraanurra argamaa jira. Ammam meeshaa waaqayyoo ta'aa jira. Ammam yaada waaqayyootti tolu hojjechaa jira. Kana barbaadachuudha waaqayyo. Ammam fedha waaqayyoo yaada waaqayyoo keessa jiraachaa jira. Ammam fedha waaqayyoo hojjechaa jira. Umurii keenya duukaa wanti nurraa eegamu maalti? Umurii duwwaa lakkaa'uun hin barbaachisu. Umurii baay'ee mana waaqayyoo keessa jiraachuun gaarii ta'e garuu waan baay'een nurraa eegamu. Ija mi'aa naqachuu qabnu. Hadhaan nurraa burquun qabu. Waan gaarii waan yaadni waaqayyoo nurraa burquu qaba. Qajeelummaadhaan. Inni qajeelummaan deddeebi'eedha. Na tajaajila sagalee waaqayyoo. Ammam yeroo mana waaqayyoo keessa jiraan qajeelummaadhaan jiraachaa jirra. Ammam qajeelummaadhaan tajaajilaa jirra. Ammam qajeelummaadhaan waldaa bushaa jirra. Ammam waaqoo maal nu rakkaa? Ammam qajeelummaa. Umurii keenya tun ta'e waaqoo maal nu gaafata? Ammam qajeelummaan akka deddeebi nu gaafata waaqayyo. Ammam yaada waaqayyoo mijachaa jirra. Ammam waaqayyoo wajjin deemaa jirra. Ammaaksi moo Oromoo keessattu namoonni yeroo tokko tokko ammaaksa maal jedhanii mammaaku sagalee waaqayyoo mammaaksa maal jedhanii mammaaku maal danuun qoraasumaa aannanoo muraasumaa jedhan. Qoraasumni gamaa inni akka sirriitti ho'ee baqqa akka inni sirmoonii isaa wanni godhee sirriitti urgeessee fa'a akka inni garuu yeroo aannan muraasa ta'u rakkisaadha gamaa maal godhu. Iddoo waan aannan muraasa ta'e sana baay'isuu hin danda'u. Kanaaf jedhaniiti ka. Aannanoo maal danuun qoraasumaa aannanoo muraasumaa jedhan. Kanaafi ammam jiraanne otoo hin ta'in ammam gaarummaa waaqayyoo keessa jirra. Ammam garaa waaqayyoo ciibsaa jirra. Arrumallee yeroo hundumaa guyyaa waggaa tokko keessatti 365 mi'a arruma qajeelummaan deddeebinu. Amman guyyaa tokko qajeelummaan deddeebi'aa jira. Yeroon keenya akkasumaan darbaa jira. Sabni Israa'el yeroon isaanii akkasumatti darbaa ture jedha. Akkasumatti yeroon isaanii dhume jedha. Akkasumatti ariitiidhaan dhume jedha. Yeroon keenya akkasumaan dhuma taanaan rakkisaadha. Waaqayyoo bukkeetti riwaardii hin qabnu taanaan. Waaqayyoo bukkeetti badhaasa hin qabnu taanaan waaqayyoo bukkeetti fudhatama hin qabnu taanaan ofuma ajoorrachuudha. Jireenya keenya of ilaaluu qabna. Mana waaqayyoo keessa bara baraan jiraanna jenne yaada waaqayyoo keessa jiraachuu. Afuura qulqulluu mijachuu. Sagalee waaqayyoo mijachuu. Yaada waaqayyoo sensitiivii ta'u. Gurra dhaga'u qabaachuu. Laphee hubatu qabaachuu. Gadi jechuu. Daawwiti mana waaqayyoo keessa kan inni jiraate umurii lakkaa'uun miti. Ammam waaqayyoon gammachiisa jedheeti. Waan waaqayyoon gammachiisuuf jedheeti malee daawwiti umurii isaa calluma illee lakkoofsisuun miti. Kakuu haaraa keessattis maal jedhee daawwiti bara jireenya isaa yaada waaqayyoo tajaajilee jedha. Kunis bara jireenya keenya hundumaatti yaada waaqayyoo tajaajiluu qabna. Yaada ofii keenyaatu hin ta'in, yaada fooniif dhiigaatu hin ta'in, yaada namootaatu hin ta'in, yaada waaqayyoo tajaajiluu nurraa barbaachisa. Fedha waaqayyoo tajaajile. Callumatteen jiraatin garuu fedha waaqayyoo tajaajile. Fedha waaqayyoo tajaajile. Fedha waaqayyoo dubbadhu. Waan waaqayyootti tolu dubbadhu. Kun biyya lafaatti maaliif dhumne? Waan waaqayyootti tolu dubbachuudhaaf. Kun maaliif waaqayyoo maaliif nuume? Waaqayyoom waan gaarii akka taanu fedha waaqayyoof jennee uumamne. Fedha keenyaaf tun ta'in fedha waaqayyoof jenneeti. Dubbannaa raba keenyaan waan waaqayyoo gammachiisu gochuu qabna. Laphee yaada garaa keenyaan waaqayyoon gammachiisuu qabna. Jireenya keenya hundumaan waaqayyoon gammachiisuu qabna. Laphee keenya hundumaan waaqayyoon gammachiisuu qabna. Haalleluuyaa. Akkasumaan mana waaqayyoo keessa yeroo umurii lakkaa'annu ammam qajeelummaan deddeebi'aa jirra. Ammam waaqayyoo gajjachaa jirra. Ammam waaqayyoon sodaachaa jirra. Ammam sagalee waaqayyoo foollachaa jirra. Ammam waaqayyoo duratti ofii keenya of gaddeebisaa jirra. Ammam waaqayyoo mijachaa jirra. Ammam jireenyi ija hafuuraa nurraa mul'achaa jira.
kan nurra barbaadam. Halleluya. Kana ga waaqayyoof galanna ta'u, kana kadhannaansaa, kadhannaansaa kana ture. Mana qulqullummaa keessa waaqayyoo maal egaa fedhii daawwiti akkanuma ture. Laphee qulqullaanaa uumi jedha. Halleluya. Ani irra yeroo inni qulqullaatoo hin jiran lapheen koroon jallaa ta'e jiran yeroo inni gara Oromoo warra haramnaa Oromoo dhaqelle lapee qulqullaanaa uumi jedha. Yoo cubbutti kun maal jedhe yoo Waaqayyo natti araarami jedha. Gara jabummaan kana yoo jedhe yaada ishiisii jedhu yaada tole siin jedhu naaf kenni jedhe. Afuura keenarraan fudhatin jedhe waa'ee mootummaa waa'ee marcumaa miti kan inni dubbataa ture afuurri keenarraan fudhatamin jedhe har'aa afuurri waaqayyoo ammam nurraa fudhatameera laa ammam afuura waaqayyoo gaddisiisaa jirra ammam afuura waaqayyoo immoo gammachiisaa jirra waaqayyoo lakkaa waaqayyoo rekkeerdii godhaa hundumti keenya waaqayyoo bukkeetti faayila qabna an faayila mataa kooti qabaa. Obboleettiin koo faayila mataa isheetii qabdi. Hundumti keenya faayila qabna mataa keenyaan. Mataa mataa keenyaan kan baname faayila qaba. Faayila keenya irratti hin galma. Waan hundumti isaan galma. Haalleluuyaa. Umurii keenya duwwaa miti. Ammam umurii mana waaqayyoo keessa dabarsine. Ammam waaqayyoo wajjin dabarsine. Ammam waaqayyoo fi gadi jenne. Ammam waaqayyoon gammachiifne. Waaqayyoon waa gargaara. Obboleettiin keenya itti furte. Yeroo ifa kootee dukkanaa hin sodaadhu jedheeti. Yeroo fayyisaa koo jedhee dhukkuba hin sodaadhu jedheeti. Har'a ijoollee waaqayyoo maaltu si sodaachisaa jira laata? Dukkanaa waaqayyoo ifa keessan. Inni daawwitiif ifa ta'ee isiniif ifa ta'a. Har'a immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos daawwitiirra kan caalu maal jedhee gara biyya lafaa yemmuu dhufee akka jala kaafamee ture. Ani ifa biyya lafaati jedhe. Ifa biyya lafaa attamii waa'ee ifa biyya lafaa waa'ee ofiisaa dubbatee darbe kan natti amananis immoo ifa sanaa keessa jiraatu jedhe. Warri kiristoositti amanne hundi ifa keessa jiraanna jechaadha. Gaaffii hin qabu jechuudha. Kan biyyi lafaadhaa kan horri isaaniif hin gallee maal jechaa jirta maaltu godhama jedhanii isa kaasan yaada biraadha. Garuu kiristoos yesuusitti amanu keenyaa ifa keessa jirra. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Dukkana limixii keessaa dhufneeti gara ifa dinqisiisaatti dhufne Pheexroos akka barreesse. Isumaayyuu gaarummaas akka dubbannuuti callifnee akka teenyuuti miti. Fayyineerraa dura akkas turree amma kunuun akkasii kiristoosiin arganneerra jennee kan fayyana gaadhaa calluma jennee ituun dubbatiin teenyu miti. Sagalee waaqayyoo akka dubbatutti namni tokko laphee isaatti amanaa afaan isaan dubbachuudhaan fayyee jedha. Kan lapheetti amane gara kiristoosiin jechuudha afaaniin immoo kiristoos fayyisaara jedhee dubbachuudhaan immoo fayyina argata jechuudha. Maaliif ifni yeroo hundumaa eessa dhaquu qaba lafaa dukkanni jiru dhaqee dukkana iddoodhaa kaasuu qaba. Kanaafarra gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan ofitti fudhattan kan of keessaa qabdan ifni mana keessan galeera gandaa fi diidaa fi akkasiin iftanii fi bakka tokko isin kaa'ee jira jechuudha. Ifa jechuudha isin Yesuus Kiristoos gooftaadha. Waan lolli isinitti baay'ateef waan qorumsi isinitti baay'ateef ifa jechuun maal jechuudha jedhina. Isin ijoollee ifaati kiristoosiin argachuudhaan ifa argattan jechuudha. Kennaa addaas isin kenname yookiin immoo namootatu waa isiniif godhe firattus waa isiniif godhe yookiin immoo horii keessanii naqanii maallaqa mataa keessanii baastanii ofii keessanii deemtanii waa bitattanii kan ittiin argattan miti gooftaa Yesuus Kiristoos kan inni itti dadhabe. Hadhabbii kiristoosiin kan arganne jechuudha ifni jechuudha. Dukkana keessa turre jechuudha isaaniif arganne jechuudha. Daawwiti immoo. Kakuma ofaa keessatti waaqayyo maal kooti jedhee ifa kooti jedhe. Kanaafarra Yesuus Kiristoos ifa keenyaadha. Isaan ifatti baane dukkana keessaa jechuudha. Kanaaf jedhee waan tokko duwwaa nawwaa jedhee maal jennaan bara jireenya koo mana waaqayyoo keessa jiraachuudha. Hawwiinsa mootota bitaa mirga koo jiran keessaa akka isa tokko jedhamti. Bara jireenya koo mana waaqayyoo keessa jiraachuudha.
addonare calfi koti achina voye jete gavanani le na kufizura alora ofisa ne bitin traniti of masani gugufatani wolgufatani kufoyde gavo dawudin ballesure majecho gavo dawudin kufizu ademani of ma wolgufatani la farada hatu lanjecho dawud kana sargerecho waqayyo malko dere godon itibaqat udade dorti baqat edina ko odude orana ajjesuna ballesude mani haiti baqat e hol godonko addoni kattango enyu le jedera waqayyo re rakattanke waqayyo re polisa ko politiko kattake waqayyo ngorak worri waqa kasikan waqa se dawud tergaye tin ara dukana nargatin jirtan le tari sajin ko walin barin jirtan mal jera dawud mal du bata jera nafna ngal yo jettan isini faagalu gooftaa yesus itti mana nami gooftaa yesus itu inamanin waayo waaqayyo beeku hin danda'u sagalee waaqayyo irratti maal jedha paawuloos maal jedhee barreessa namni tokko afuura qulqulluudha yoo ta'e malee jedha yesus gooftaadha jechuu hin danda'u maal jechaan jira hooti yesus gooftaadha yesus gooftaa jiranii sana afaan hin dubbatu sana fayyee dubbatu tokko miti gooftummaan yesus namni maqaa waaqayyo waammatu jedha sagalee waaqayyoodha. Yoo erga faraje maqaa gooftaa kan waammatu inni dhe hin fayyade fayyinni achi keessa jira jechuudha maqaa isaa ka'u maaliif maqaa waaqayyo itti waamu beektus rakkoo keessa gaafa galeenan daawud akka jedhe faarsaa shantama irratti yeroo dubbatu maal jedhe 15 irratti faarsaa shantama 15 irratti 15 irratti. Maal jedhee dubbata guyyaa gidiraan waan madhalummochi keessaa buddeessi baasaa ati moofina naaf laataa ta'e kanaafi guyyaa gidiraa galetti namni guyyaa qoromsa keessa galetti namni waaqayyoon gaafa waammatu achi keessaa butee baasa jechuudha butee baasa dhee faarfateera wanti dhimma magarsaan dhimma butee baasaa jedhe butee baasaan eenyudha waaqayyoodha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal godhe beektu isin cubbuu keessaa butee nu baase. Ameen. Dukkana keessaa butee nu baase. Ameen. Egaa waan dukkana keessa jiru waa meeqa jira bineensatu jira beektu mire. Dukkana daatee kan deemu waan meeqa jira seexani gaafa kamillee dukkana daatee deema dukkana keessa deemaa jirta sana seexan achi jiran yaadadhu hin raanfatin hojii dukkana hojjechaa jirta sana seexan achi jira hojii isa hojjechaa jirta kaampaanii seexanaa keessa jirta jechuudha. Yoo dukkana keessa hojii dukkanaa keessa hojii dukkanaa hojjechaa jirta hojii cubbuu hojii waaqayyoon jaallanne dhugaatii kanas fudhachaa jirta taanaan dhugaadha kun soba miti waan waaqayyoo hin barbaanne hojii dukkana keessa hojii waaqayyoo hin jaallanne fakkeenyaaf seera keessatti barreeffamee jira kurnaan abboommii keessatti hin ejjinedha hin hatinedha hin sobin jedha sakara keessa jirta taanaanii isuma dhugumaati ati seexanaaf hojjechaa jirta seexana tajaajilaa jirta seexana tajaajilaa kan jirtu taanaan immoo. Abdii keessan jiraa ifa keessan jiraa jireenyattan jira jettee kan yaaddunnaa taatu sirrii miti seexanni hojii waaqayyo hin jaallanne nama hojjechiisa yeroo hundumaa kanaaf hojii seexanaa keessaa ba'ee namni gara eessaatti dhufuu turre jiraata karaa eessaaniiti gara ifaatti dhufa karaa gooftaa yesuus kiristoos jechuudha namni ahimaanoti ammam illee qabaachuu danda'a dhugumaadha isa kun kana kaakayyuu kana baabilii fudhateetti jiraachuu danda'a ahimaanoti humna rakkina hin qabu jechuudha. Namni ayimaanoota walirraa fudhachuu danda'a danqaan hin jiru yesuus kiristoosiin garuu namarraa fudhatu miti yesuus kiristoosiin kiristoosi ofiima isaatiin gara keenya dhufe jechuudha gara keerfa jechuudha anattamani immoo siin jedhu garaan jabaatiin mataan jabaatiin yesuus kiristoosiin malee jireenya hin jiru yesuus kiristoosiin malee ifni hin jiru yesuus kiristoosiin malee qajeelummaan hin jiru an dhugaadha karaaradhe yesuus kiristoos kanaafi. Daawit bara isaa keessaa kan inni hin sodaadhu jedhee fi sababa waaqayyoon qabuuf jedhe namni fayyaa dhagala farraa ka'ee eessuma akkasiin qabaa hadaada akkasiin qabaa hanqomoon koo akkasii waan hin sodaadhu hin qabu hidhadhee hin jiraa meeshaan manaa qabaa jedhee kan dubbatu kan dhaadhatu hin naata isaa miti inni daawit dubbate isaa miti taasumaa isaa miti waan manaa qabdu meeshaa manaa qabdu waan tokko kaatee. Kan si dursee sirbutu dhufe ofirraa deemsuudhaaf kan yaada qabdu isa kana miti foonii fi lubbuu isa ol keessatti jireenyaan ga'uu danda'u foonii fi lubbuu fuudhee immoo qiliilee keessa gabbuusuus danda'u qiliilee irraas ooshuu danda'u waaqayyoon akkasii garatti amanee dubbatee jira daawwiti malee isa
meeshaa harkarraa qabdu salphee dursee si dhaufu jedhu dhoofte ajjeefte foonsaa ajjeefte jechuudha. Namni seenaa lama qaba. Foonsaas hin du'a, lubbuunis hin du'a. Gaaf tokko lubbuun eessadhatti jireenya bara baraa kan galtu kiristoos iyyuu argatte duwwaadha. Yoom amma. Dubbiin ammuma ammumaan jedhamu daqiiqama kana. Yesuus kiristoositti harka keessan laphee keessanii wajjin laattanii jennaan dubbiin dhumeera. Cubbuu keessa dukkana keessa seexana keessa baataniitti Yesuus kiristoos gooftaa. Ameen. Malee meeshaa waa tokko harkarraa qabaattanii fira baay'ee qabaattanii ofirraa dhorkatanii kan firaan golgamtanii teessanii kan cubbuu jalaa baatan isinitti hin fakkaatiin. Namni mana biillaa ijaarrateeti achi keessaa cubbuu hojjeta. Namni gimbii gurguddaasaa elektiriikiidhaan marfateeti cubbuu hojjeta. Gaafa alarraa ilaalanii gimbiinsaa mannisaa maasaraanni qabu baay'ee guddaa baay'ee nama sodaachisaa garuu cubbuun isaan sodaatu. Cubbuun kan inni sodaatu tokkicha duwwaadha Yesuus Kiristoos duwwaadha. Kanaafi Yesuus kun immoo manallee na cufanii karaa inni ittiin saaqqatee namoota baay'ee seenee itti fayyisu yeroo nama girgiddaa keessaa illee seenee nu fayyiseera kan jedhanii misikirii yookaan dhugaa ba'an baay'een jiru jechuudha. Jabanuma kana keenya bara keenya keessatti jechuudha. Yesuus kiristoositti balbala cuftanii yoo jiraattan Yesuus kiristoosii balbala banaa gooftaan Yesuus isin jaallata. Ameen. Yeroo kanan qaba sanan qaba ta'in dhaadhatina. Daawwiti waaqayyoon dhaadhate waaqayyoon hin qabadhee dhaadhate. Aneedhee kamillee sodaadhu kamumaan hin sodaadhu waaqayyoon hin qaba jedhee jechuudha. Waaqayyoo ifa kooti jedhee fayyisaa kooti jedhee kanaafuu jedhee uumama tokko hin sodaadhu jedhee Yesuus gooftaa. Ameen. Yommuu akkas jedhu dukkanan sodaadhu jedhee yeroo dubbatu ifa kooti waaqayyo jedhee jechuudha. Dhukkuban sodaadhu ni fayyina kooti jedhee jechuudha. Qoricha kooti dawwaa kooti jedhee jechuudha. Ameen. Waaqayyoon dhaadhadhaa an biraan dhaadhachaa hin jiraattan kan of jaju. Waaqayyoon of ajajuu jedhamee caafamee jira jechuudha. Waan ati amma itti abdattee waan ammaatti amma ittiin dhaadhattu hundumtu si dhiisuuf jira. Si galuuf jira. Wanti fedhe nama gana jara keenya fayyaan nama gana firri nama gana qabeenyaan nama gana garuu waaqayyo duwwaadha kan nama hin ganne. Ameen. Kanaafi suma duukaan jira suma wajjin hin jira jabaadhu ilma koo ati ilma koo isa jalqabaati ituu isin jedhu abbaan si ganuu danda'a. Aatiikis ganuu dandeessi. Ijoolleen qaba akkas jetta. Ijoolleen si ganuu dandeessi. Kan si hin ganne waaqayyo duwwaadha. Fakkeenya isaatti inni si uummate waaqayyo akka isaan of jajju barbaada. Qabeenyaan lammaffaadha jarana. Beekumsi lammaffaadha jarana inni jalqabaa waaqayyoodha. Waaqayyo duraan dursee si hin tolche malee beekumsa si keetti tolche jedhamiti. Sagalee waaqayyo akka dubbatutti. Duraan yommuu si tolche fakkeenya isaatti ergasiiti argatte saqaan kan itti ofitti marsitee jiraattu yoo jiraatte kan ittiin dhaadhattu yennaa jiraatte innoo si booda dhufe bahu. Isa fuutee hangafan godhi isa si booda dhufe hangafan godhi. Waaqayyoo isa si uume dursi. Isa taansi immoo qabeenyaa kee dura immoo ofii kee waaqayyoof dhiyeessi. Aarsaan maal hin godha jedhe godoo kana keessatti jedhe aarsaan dhiyeessa. Daawwiti waaqa jaallatu kanaaf jecha waaqa ittiin dhaadhatu kanaaf jechaadha. Kanaafi waaqayyo keenya kana aarsaa kan biraa kan dhiyeessinu hin qabnu ofii keenya isa duratti aarsaa qullaa goone foolii hixaana fooliinsaa tolu goone waaqayyoota akka tolutti jireenya keenya waaqa duratti dhiyeessutu nurraa barbaachisa jechuudha. Ameen. Dhalli waaqayyootiif haa ta'u. Hixaanotas miti kan hixaana aarsu jala isaayyaas irratti yeroo dubbatu inni jedha akka. Wanta hin barbaachifne wanta ciiggaamaa yookiin waan aarsaa hin barbaachifne dhiyeessutti akka kanatti ilaala waaqayyoodha. Aarsaa nuyi dhiyeessinu ofiima keenya waaqayyoo duratti dhiyeessina jechuudha. Ofuma keenyaaniti nuyi kan keetii galanni siifa ta'u yommuu jennu hixaana fooliinsaa hurgaa'u caalaatti waaqayyootti tola jechuudha. Nuyi ofii keenya yommuu isaaf laannu kan sa'aati wanta ta'eef jecha. Hoolaa harkifneen finnu jechuudha. Hoolichi qalameera jechuudha. Waggaa kuun lama dura Yesuus Kiristoos. Kanaaf hoolaas asiif qalame kana dhiiga isaa niqattee yommuu isa duratti dhiyaattu baay'ee fooliin kee waaqayyootti tola jechuudha. Gaafa tiraxxee jirbeenfattu waaqayyo baay'ee sitti gammade jechuudha. Ituutti hin dubbatin, ituutti afaanii baaftee hin qaratin, ulfina isaa fudhattee yommuu jirbi kee jirbeenfatu mucaan koo inni jirba isaa barbaadu,
inna fuula isaa barbaadu, inna nafuura isaa barbaadu, inna ni fooli isaa barbaadu naa dhufeera jedha. Tuuti kanaan dubbatiin afaaniin. Kanaafi Waaqayyoon galateeffadhu akka daawwiti. Waaqayyoon galateeffanna akka daawwiti. Waa'ee seenaa daawwiti haasofni hin dabarre. Barri kun, carraan kun, yeroon kun hankeessan hankeenya. Galanni Waaqayyootiif akka qabu. Kanaafi dubbiin Waaqayyoo akkanatti dubbatetti Waaqayyo ifa keenyaadhaa, faayisaa keenyaadhaa kan nu sodaachisu hin jiru. Warri lubbuu keenya barbaadan akka lubbuu daawwitu irra barbaadan jechuudha. Warri nu ajjeesu barbaadan isaan kana Waaqayyo cimsee nurraa qaba. Sagaleen Waaqayyo akkas jedha. Namni hamaan yookiin namni jal'aanii nama qajeelaa ajjeesuudhaaf riphee eeggata. Waaqayyo immoo tasuma ittiin kennu jedha. Harka nama jal'aa Waaqayyo nama qajeelaa oolchuudhaafi si'a hundumaatti immee nama qajeelaa duukaa jira. Akkuma daawwitiin eeboo isaa olirra hambisee Waaqayyo si hambisuu fi Waaqayyo wajjin jiraattee Waaqayyoon amanattee Waaqayyoon qabattee jennaan si hambisuu fi Waaqayyo eessa mananni si jiru hin galle lafanni si wajjin hin nanne hin jiru. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Kanaafi Waaqayyoon amanannaan keenya akkasumaatiin miti. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Waaqayyo haa eebbifamu. Waaqayyo sin haa eebbisu. Kanaafi har'a gaa yeroo akkasii Waaqayyo nu kenneera maqaan isaa ulfinaa fudhatu yeroo har'aa amma yeroo kana kan qabnu asumarratti dhaabna. Guyyaa biraa immoo walitti deebinutti Waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo ifa keessan isiniif haa ta'u. Waaqayyo ifa isaa keessan isiniif haa ta'u. Diina keessan gaafa Waaqayyo ifa keessan isiniif ta'e diina keessan hin sodaattan. Kanaafi ifa isa ta'e Waaqayyo itti qabamaa jiraadha. Ifa ta'e Waaqayyo itti qabamne akka jiraannu Waaqayyo nu gargaaru. Eebbifamaa asumarratti kadhannee xumurraa Waaqayyo isin haa eebbisu. Sagalee kana immoo gooftaan eebbaaf nuuf haa godhu. Eebbaaf isiniif haa godhu. Yaa Waaqayyoo galanni furfinni guddaan siif haa ta'u. Waa'ee sagalee kanaaf bara baraan galatoomu. Sagaleen kun dhugaatti nu keessatti jireenya kan nuuf ta'uuf amantiidhaan nu keessa kan inni galu maqaa Yesuusiin godhu. Dhugaatti sagaleen kun nu eebbisate. Sagalee kana nu eebbisate. Dhugaatti maqaa Yesuus Kiristoosiin nus warra dhaggeeffataa jiran hundumti isaanii mana kee keessa dhugaadhaaf hafuuraan akka jiraatan si kadhanna. Akka fedha keef akka jaalala keessatti akka isaan deddeebi'an si kadhanna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin da'awwitiif gaachana kan taate saba kanaaf gaachana ta'e. Saba kana kan lolu diinni kan waraaname ta'u. Saba kanaaf da'oo ta'e gaachana ta'e ifati. Maqaa Yesuusiin warra lolamaa jiran isaan gargaarati. Warra dhukkubaan lolamaa jiran maqaa Yesuusiin isaan gargaarati. Warra dhibee garaagaraa lolamaa jiran maqaa Yesuusiin isaan mil'adhati. Yeroo kanaaf sa'aatii kana warra dhiphachaa jiran isaan gargaarati. Warra boqonnaa dhaban boqonnaa kenniifati. Warra dadhaban jajjabeessati. Warra beelaan beela baasati. Warra dheebatan dheebuu baasati. Maqaa Yesuusiin isaan gargaarati. Warra karaa fala dhaban fala ta'eefati. Da'oof gaachana ta'eefati. Warra diinni isaan marsee diinni isaanitti yeroo hundumaa isaan lolaa jiru maqaa Yesuusiin diinni isaanii kan waraaname ta'u. Diinni warra dhaggeeffachaa jiran kan waraaname ta'u. Diina karaa golee arfan isaan lolu maqaa Yesuusiin kan waraaname ta'u. Humni kee duwwaan jireenya isaanii keessatti kan hojjeta ta'u. Gaarummaan kee aangoon kee duwwaan jireenya isaanii keessatti kan mul'ata ta'u. Warra dhaggeeffataa jiran hundumti isaanii mana kee keessa umurii guutuun akka isaan jiraatan si kadhanna. Siin gammachiisaa siif gajjedhanii dhugaatti Waaqayyo tajaajilaas amanamaa ta'anii akka isaan jiraatan si kadhanna. Maqaa Yesuusiin saba kana gargaarati. Sabni kun sibukkeeti kan gargaarame ta'u. Maqaa Yesuusiin sabni kunis gargaarsi koo Waaqayyoora jedhu. Da'oon koo Waaqayyoora jedhu. Fayyinni koo Waaqayyoora jedhu. Dhibni koo Waaqayyoora jedhu. Da'oon jireenya kooti Waaqayyoora jedhu. Sabni kun Waaqayyoon araadatu. Waan kana gootuuf bara baraan galatoomi. Kadhannaa keenya waan nu dhageesseef galanni siif haa ta'u. Maqaa isatti nu jaallatte Kiristoos Yesuusatti. Ameen. Jaalalli Waaqayyo Abbaa, ayyaanni Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, tokkummaan Hafuura Qulqulluu ammaa jalqabee immoo bara baraatti nuuf qulqulloota biyya lafaa hundumaa wajjin haa ta'u. Waaqayyo isin haa eegu. Waaqayyo fuula isaa gara keessan itti deebisu. Nagaa isin ifa kennu. Waaqayyo abidda qabne isin hin dura bu'u. Maqaa Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluuttis sadan Waaqayyo tokkoon. Ameen.